mootummaan wayyaanee mootummaa hamaa fi kan garaa hin laafne ta'uusaa lama mootummaa sablammii adda addaa biyyicha keessatti argaman ija tokkoon kan hin laalle ta'uusaa sadii mootummaa qomo keessa bahee qofaaf dhaabbatu kan akka ilmaan oromoo cunqursu dararsuuf ajjeesu ta'uusaa afur mootummaa seeraaf hiree biyyattii keessatti tumamee jiru waraqaa gubbaa duwwaa irratti eegu malee hojiitti kan hin jijjiirre ta'uusaa fi waan kana fakkaatan guyyaa har'aa nuti ilmaan oromoo mormii keenya dhageessifachuuf bakka kanatti kan argamne hundu mootummaa kana ni mormina. Ajjeechaa dararamni doorsis ilmaan oromoo irraa haa dhaabbatu. Mirgii fi hireen uummata keenyaa haa eegamu. Oromiyaan ni bilisoomu. Egereen oromoo kan oromiyaati. Injifannoon uummata oromoof gargaaruma. Oromiyaan ni bilisoomu. Ajjeechaan dararamni uummata keenya irraa haa dhaabbatu. Ajjeechaan dararamni uummata keenya irraa haa dhaabbatu. Oromiyaan ni bilisoomti. Oromiyaan ni bilisoomti. Oromiyaan ni bilisoomti. Injifannoon uummata oromoof.